Ummanni dhiyaa kun wanni inni aalama duniyaa kana kulli morma isaa qabee ofitti as hidheen ilmaani. Gaafa haadha garaan ilma ammaterraa ilma moo hintala jedhanii jala deemanii daataa ofii gubbatti guuttatan. Gaafa mucaan kottee godhatee gadi ba'e, lakkoofsa bilbilaa itti kennanii rakkoo haateetiif abbee irraa si mudate kanaan nuu bilbili jedhanii. Mucaa tokko karaa gubbatti argan yoo ta'e, wayita san butan bakka inni bu'e hin argan. Haadhaa fi abbaan wal komatan yoo ta'e, waraqaa diimaa dhiirsatti kennan. Karaa san lamuu deebi'ee bahe yoo ta'e, bakka inni bu'e hin argan abbaa warraa. Abbaa warraa qabdaa jedhanii yoo isii gaafatan, kalee mamalkachaa galfattee qabde. Abbaa warraan qabu, jaalallee iccitii qaba jettee galfatte, sanuma jaalataniif. Kufnana hagana gahutu hawaasa mudate. Yoo Rabbi nu baraarse malee alaallee dhallee ilma qabna jennee sarrabachuun hin ulfaata. Yoo hayni amma ay jiru kun jijjiirame, hawaasni duniyaa guutuun hin jijjiirama. Ati akkuma duratti jedhame dursi ofii gaarii ta'e, jabaa, obsaa, ciniinnataa, hegereen teesse haa yaachiftu. Ilma aabbichoo siin jedhu dhaltaa fi wagid ka siin jedhu dhaltaa, ofumaa sirra namni si jaalatu hin jiru, filadhu. Erga ofii tartiiba godhatte, akkuma durattii jedhame san golgola halkanii keessa shaashaa gubbaan barbaadin niitii. Golgola halkanii keessa iyyannoo Rabbitti ol galmeessi. Rabbi si razzaqa zawjaa saaliha. Rasuulli keenya waan jedhu alayhi salaatu wassalaam: man razaqahu Allahu zawjatan saaliha faqad a'aanahu ala nisfi diini falyattaqi Allaha fi nisfi al-baaqi. Namni Rabbi niitii saaliha isaa hire, xaaxaa amantii isaa qixxee Rabbi irraa qabate haga hafe keessatti Rabbiin haa sodaatu jedhan. Haati jabduun akkasii karameellaa sii bitee gala jettee mucaan cal'isiiftu yoo gabaa deemtu, yoo jetteen ammoo harka qullaa ittiin galtu. Darsiin nu kenninu kijiba ta'uu hin qabu. Osoo ati jannata qabattee galteeni itti kennite, mucaan karameellaa ganama sirraa haffate san eega malee kana maraa fudhatee umma karameellaan hoo meetu jedha malee waan ati jette kana lakkaawatu. Ka ganama ati lakkooysifte afaan kee irraa bahe san lakkaawatu. Sii bitee gala jetteen bitteen gallee kijiba, kijiba kijiba caalu haati karameellaa hin duute jedhanii. Tarbiyaa akkanaatiin ilmi namaa dhufe baay'essinee ilmoolee huura keessa badde aalachuu hin qabnu. Jijjiiruu qabna, Rabbi nuu jijjiira. Haati karameellaa hin duute. Kijiba akkamiiti kun? Abbaan garii mucaa tokko waa bitee qalbii gammachiisee tokko caba. Bor sii bita jedhaan. Iftaan sii bita jedhaan. Mucaan ima eega. Sokondii sa'atii inni itti qabeebsanillee ima eega. Deebiin mucaa kanaa maal ta'u? Itti deddeebi'ee inni gaafate, qalbiin nagaa qabdi mucaa. Us jedhaan hin caba mucaan. Nama Muhammadiin hin tahin qooda jawrii kanarratti ragaa godhadhu jedheen nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam sahaabiidha. Mara ilmoolee teetii akkana taateefi jennaan, laa yaa Rasuulallahi, kanuma jedheen. Nama nan tahin zulmii kanarratti, qooda qixan tahin kanarratti ragaa godhu jedheen nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kulliin haasawaa mata duree qaba. Tanarraa yoo bu'an tanan na jedhi jedha. Tanarraa bu'an tanan na jedhi jedha waan taateef. Astaghfirullah. Teettanii Yesuus isinii taate. Tole. Kanaaf ikhwaan, sa'atiin hin saamahu, zuhuriin gahee jira. An duratti wayita ijoolleen asii hiree naa kennuuf taatu mashaayika judada jira, haaroyni asaatiza jira, khuxabaa'ani manaabiraa ni jiranii. Warri gartee majlisa ka magaalaaf baadiyyaallee ay jiranii achi dabarsaa, hedduu haasawatti gamuu hin qabu jedhee ijoollee ofirraa daada'e. Fa'idaa sa'aatiin nama mara osoo waliin gahin biraa sokke. Amma ammoo irraa gabaabbannaa, du'aa'ii goona. Yaa Rabbi, khayritti nu jijjiiri. Yaa Rabbi, khayritti nu jijjiiri. Yaa Rabbi, khayritti nu jijjiiri. Yaa Rabbi, teessuma tana nu wajjin jiraadhu. Intala teenna obsituu yaa Rabbi nuu godhi. Ilma keenna obsaa yaa Rabbi nuu godhi. Ilma keenya ka inni illee baajaan isaanillee haraama hin dalayne yaa Rabbi nuu godhi. Nullee nama haraamatti hin gamne, ka haraama lagatu yaa Rabbi nu godhi. Nama billiitiin isaa 360 yoo haraama argitu loltu yaa Rabbi nu taasisi. Nama shuukanaahu yaa Rabbi nu taasisi. Nama yoo haraama argu qaajjibbaahu yaa Rabbi nu taasisi. Nama haraama nyaatee dhugee dheenge'ameeni nafeeffatee osoo deemu qullaa tahee miti. Kanaan burjaaja'uu hin qabnu. Saayikolojiin kanaa nu caalee, nu tooyatee, morma keenya qabee nu kuffisee nu gobroonfatuu hin qabu, ikhwaanii. Dura hawaa nafsee keetiitti duuli, eegasii sheeyxaanatti duuli, bifa barbaachisaa taheen diina nabii keenyaa jala hiriiri, hiriyaa filadhu. Intallillee gurbaalleen ka baajaajii qabdu baajaajiin tantee haraama akka hin dalayne, atillee haraama akka hin dalayne, mucattiin saahiba gaarii qabdu filadhu, laalladhu, itti deebi'i. Ammallee gurbaan saahiba gaarii qaba jedhu laali, ammallee itti deebi'i. Tokkoon keessan osoo jaalallee godhanne nama jaalallee godhatu haa laalu jechuutu jira waan ta'eef jecha. Nama jaalallee filatee jaalalleen isaa mustawaa caaliitti isa deeme Rabbi nu haa taasisu. Darajaa olaanaatti Rabbi nu haa oofu.